Abrahaamii inaaffaatu akkana gochaa jira. Namoonni baay'een jechaadha kan ture. Abrahaamiidhaan inaaffaa miti kan akkana gochaatoo jiru. Namni kun mana kana hin dhufeeni alatti akka barbaaddetti argachuu dandeessa jechaanidha jechuudha. Ruuttaadhaan kan jechaatoo jiru. Ruuttaanii erga deessee reefuu dubartii ji'a 3 jechuudha. Mucaa ishiitti jaalala agarsiisuu akkasumallee mucaa ishii kunuunsuutu ishii barbaachisa malee helma dhiira kanaan inaaffee gara manaatti deebi'a jettee yaaddeetti taanaan dogoggora guddaadha jechuudha. Kaleessa gaafa ishiin leexoo ishiitii wanta akkanaa taasisaa turte Daanii faana Ermi nama jedhamu faana akkasumallee Isaaq faana yoom gara ishiitti deebi'e Abrahaam akkasitti miti kan itti fufeetoo jiru. Mee Ruuttaanii jabduu fi cimtuu akka taate baay'een namaa dubbachaadha kan turres kan jirrus jechuudha. Mataa dubartii akka taate garuu immoo dubartiin ji'a 3tti dirqama mucaa ishee achi keessee dhiiratti laxxafamuu yookiin immoo helmi dhiiraa ishii sukkuumuudhaan osoo hin taane jabina dubartummaa ishiitii of dandeessee dhaabbattee akkamittiin akka jiraattuu fi akkamittiin dhala ishii akka guddistuu agarsiisuu danda'uu qabdi. Gaafa sana ilmi dhiiraa yookiin immoo abbaa manaa hinni jedhamu kuni of ilaalee gara manasaaf gara dhala isaatti kan inni deebi'uu danda'u jechuudha. Egaa yeroo darbee akka isaan dasitaan gadi baasan argitaniittu isaan wajjin hin baanitu natti fakkaate. Balbala saaqqatee itti ola seenee akkamittiin yaaddaa sammuun kee hin yaadaa jennaan nan tuqiin jetteen. Sintuqaa maal fidda jennaan waanan fiduu hin beekta sirrittiin jetteen jechuudha. Ruuttaan as irratti jechuudha. Waggaa tokko waggaa lama waanan fiduu hin beekta sirrittiin jabeessitee jettee dubbatti malee guyyaa gaafa tokko wanti ishiin fiddee Abrahaamitti agarsiiftee yookiin immoo seeratti abbaa manaa ishii deebistee wajjin hin jiraatte tokko illee hin jiru. Ruuttaan amma Abrahaam irraa wanti ishiin adda baate hin jiraatu jechuudha. Osumayyuu nama fiddee nama ishii inaafu akkattiin gara manaatti deebi'u barbaaddeetti ta'e kana nama waggaa 20 nama ishiidhaa gadi rucuciisa kana fiddeetii miti jechuudha. Ruuttaan ammadhaanii of xiqqeessaa gadi obbuusaa kan ishiin jirtu jechuudha. Mee mucaa kanaa fi ruuttaa wal bukkeetti ilaala. Ruuttaan eeyyee jaalatteetii miti jechuudha. Abrahaam maal jedhaniin ati walitti nu buusuuf deemtaayii jedheen. Garuu immoo osoo dhiira ta'ellee dhiira faanallee osoo ta'e fakkaattii kee wajjiniidhaanii walitti bu'uu hin barbaadu kan inni jechaanitoo jiru jechuudha. Hiriyaan isaa sunis immoo iruuti maaliidhaan nata gochaatoo jirtu maaliif manatti fiddaa manatti hin fidiin siin jedhe miti kan inni jechaanii ture jechuudha. Isinii galee achi booda egaa dastaan jedhamu kun saaqqatee ola seeneetu ruuttaatti yookiin immoo iruutitti akkasiin dubbattan hin barbaadu nan tuqiinaa maal lan ta'iinaa kan inni jechaatoo jiru jechuudha. Abbaan manaa hanadhaa abbaan mucaa hanadhaa kan inni jedhu kan inni haasa'u jechuudha. Nama si fakkaattu faana dhaabattu of qabdee immoo teessuu. Eshi gaafa jalqaba gara mana Abrahaamitti deebitu ruuttaanii Abrahaamidhaan hin barbaaddi. Abrahaam jalaa fagaachuu hin barbaadu. Jalaa bahuu hin barbaadu. Abrahaam kanadhaan sirriitti hin bareechee ni beeka. Wanti ishiin gootus tokko akka hin jirree ni beeka jechuudha. Ruuttaan afaaniin malee hojiidhaan gaafti ishiin agarsiiste tokko illee hin jiru. Abadaan isa dhugaan sin hin jedhe. Yeroon akkana sin hin jedhu immoo ruuttaan humaayyuu hin dandeessu miti. Maaliif of qabdee hin teessu? Maaliif mucaa isaanii sanaaf hin yaadan? Isaan achitti dhufanii jechuudha yeroo isaan akka barbaadan isaanii akka barbaadanii wacanii jedhan mucaan kun sagalee isaanii dhaga'amuu hin dhaga'u. Maaliif akkattiidhaan dhala guddisanii gaa'illi akkam akka ta'e ilmoo isaanii barsiisu maaliif dadhaban? Maaliif sa'aatii 24 muluu waca mucaa isaanii ciqici mucaa isaanii barsiisu? Isa biraan immoo wal harkatti daa'ima kana maaliif bubbutu? Yoo harki isaa rigii buqqa'e yoo waan tokko ta'e Ruuttaan dhugaan siin jedha ati dhala keetiif iyyuu yaanne. Ati Abrahaamidhaan inaaffisiisuudhaaf Abrahaamidhaanii haarsuudhaaf miti kan akkas gochaa ta'u jirtu.
sa'aatiin dhufu beektee inni si bilbilee jechuudha. Inni iyyuu siin jedheeramu sa'aatiin ani dhufu waan beektuu fi yeroo ani dhufu waanta beektuu kana ta'e akkas taasisaatoo jirtu. Abiraamii inni naaf fayyadteeti ani sin hinaafu ani sin hinaafuudha kanii inni siin jechaatoo jiru. Likkii keessatti maatoo jira. Maaliif hanga kanaatti taata? Maaliidhaaf siin jedhame ani? Hoo dubartoonni baay'een jechuudha si kan akkanattidhaan maatii isaatiin jaalatame akkasumallee namoonni bakka garaa garaa si faana ta'anii jabaadhu sin jedhanii dhiisiiti jechuudha. Warrumti jabina hin qabne ijoollee 5-6 qabatanii dubartii akkamii akka ta'an akkamittiin dhala isaanii akka guddifachuu danda'an osoo isa kana hin fidiin osoo isa sana hin fidiin akkatti dhaabbatan anamma kan hin jedhu immoo jechuudha. Dastaanni jettan kun sisukkuumaatoo jira. Si daabbasaatoo jira jechuudha. Booda simmeetinsa itti ka'ee ruuttaa'ee akkasin gaafanne. Isan si sodaadhan, isan si shakke, gola biraa akkasin seensifne, yaada biraa keessa akkasin galchine jechuudha. Isayyuu immoo dhala kee balbala jalaa saaxee cal jettee fuutetti kennitee dhaabbattaa akkattan fudhadhu beeka. Akkuma kana duraa poolisiitti waamtaa, poolisiin deebisi jedhaanii Abiraam immoo jechuudha. Hidhamee akka inni sa'aatii tokko mana keessan turre sirriitti hin beekta. Sababni isaayyuu hiriyoonni isaa jechuudha. Har'a fakkeenyaaf ruutaa warsiin jedhaniyyuu jechuudha. Abiraam akka hidhamu hin barbaadu. Argite attamitti kana dura akkatti isaan si baasisiisanii jechuudha. Wanta itti fidduun jiru ruutaa of dadhabsiisaa jirta. Dhala keessa jechuudha. Waan baay'ee isaa sammuun isaa akka miidhamu. Waan gaarii argaa kan guddanne kanatti gochaatoo jirtu. Maali wanta bareedaa tokko yoo hordoftoota keessaniif fiddan? Har'a hordoftoonni baay'een jibbaniitoo jiru isa dhugaa. Waan baay'ee jechaatoo jiru. Sitti deebi'aa jira namni. Akkamittiin dhala kee dhala 6 fuutee kennita? Duuban baatu? Eessa geessa ta'etti harkatti hin qabdu? Balbala jala saaxee dhistaa? Inni okkoo haariidha simmeetiin ame mucaa fuudhee bahe. Aniyyuu dhugaa rabbii jechuudha. Mucaan sun akka mucaa kiyyaatti natti dhagahame dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Mucaan qabu garuu natti dhagahame bakka. Maal jechuudhaan akkanaa? Inde? Mucaan gisee meeqa butamame kan sin ajaa'ibu? Inni amma fakkeenyaaf fiidiyoo jalqaba irratti iyyuu buteetu jechuudha. Boorsaa keessa kaawwatee naayidhaa jechaa ture. Ammas lammata dhaqee butee bahe. Iddoon si waametti hin mul'attan argamtaa. Waan isa barbaachisuun gootaa fi siifan bilbilaadhaan hin jechuudhaan. Rabsuma siniif safuu irra deebi'uudhaan jechuudha. Atis Abrahaamis sammuun keessan dheedhii hin bilchaanne. Dhugaan sinin jedhe hin bilchaanne. Waaqayyoo kennuu wanta beekuu fi dhala sinii kenne. Kennaa sinitti kenname sana immoo seeraan qabattanii guddisuu hin dandeenye. Sila daa'ibbarii bittanii fi miti baazawwee. Sila aannan gaarii obaastanii miti. Sila uffata gaarii uwwistanii miti. Dhalli keessan jechuudha. Maalummaa abbummaa argachuu fi maalummaa haadhummaa argachuu qabaa jechuudha. Sii galeera. Iyyoo jechuudha kan si dhibu wanti fidduun jiru eessayyuun geessitu jettee fiidiyoo durarratti qalladaa turte yeroo lammatarratti si agarsiiseera miti dhala isaa fudhatee baheera jechuudha. Seeratti geessita. Inni immoo amma maal jedhaani ani mana kiyyatti mucaa kiyya saatii fi yeroon barbaadetti akkan argadhuuf manatti shi deebisitoo jira. Wanta akkanaatu ture gidduu keenya. Yeroon dhufu yeroo kamiyyuu kinoo haala kanadhaanii dargaggeessi manatti na heegaa. Kanii jedhu jechuudha. Si galeera. Osoo ati Abiraam irraa adda bahuu barbaaddee of dandeessee dhaabbattee bakka hin fedhu ani gaa'ela kanaa hin fedhu ani nama kana jetteetta ta'ee manicha keessatti akkuma dura siin jedhe hin deebitu jechuudha. Fixatteetta wanta ta'eef nama kanaan hin barbaaddu wanta ta'eef hin fagaattarraa baazawwee eenyuyyuu gaa'ela isaa gaafa diige yookiin abbaa manaa isaarraa gaafa gargar bahee nama sana ijaan arguun barbaadu. Guyyaa seerriyyuu dhala isaa agarsiisi walaa argan jedhaniyyuu
giddiidhaan bakka nama baay'ee fudhattee dhadheetu itti agarsiistee deebiti dubartoonni tokko jechuudha. Hin beennaa wanta ta'eef jechuudha. An argeera. Bakka baay'ee siqiqaniit kan isaan geessan itti agarsiisanii jechuudha. Si galeera ati garuu si jalaan bahu jetteen. Wanti saafi si ilaallatu mana kee keessa jira. Kana cuucii fiddee kana mucaa ganaa guddina barbaadu ganaa wanta baay'ee kan barbaadu kan illee hin ji'amne kan waan tokko hin beekne fiddee naa dhufteetu ganaa xaaxaa keessa galta jechuudha. Mucaan iyyuu waan isaan jedhaniin hin dhaga'an jechuudha. Baay'ee nuti gaafa isaan jedhaniin alatti gorsi gaafa hedduun hiriyaasaa sanadhaan Abiraamii baqqaan of danda'een baa carqii kiyya nan tuqinaa waan tokkollee jechaan ture wajjiniin gadi ba'ee jechuudha. Jalqabas baasaniitu waan ta'e jedhaniin gorsanii cuuffisiisanii ol deebisan. Ammas immoo mucichi fuudhee ba'ee jechuudha. Booda yeroo taasumatti akka hin deebine mucaa kana eessaa akka inni dhufe hin beektu karaa kam akka inni dhufe hin beektu kaleessa buchee fa'i faana viidiyoo hojjechaa ture. Suura isaa argitan toota EUL fa'i faana ture jechuudha. EUL fa'i immoo jaarsummaa dhaquufidha maal jechuudhaaf jedhu. Maal jechaa ture faranjiin kaleessa maal haasawaa ture maaliif hanga kanatti xuroofta innis mee ejjeeraa anis isa faanan ejjaadhamu maalidha wanti isaa nuuf hin galle nuuf hin galle wanta gaarii ta'e fidaa koottaa wanta bareedaa ta'e fidaa koottaa dhala keetiif jedhee ati waan hundumayyuu dhiise dubartii waan baay'ee dhiiste abboo dhala ishiitiif jettee hin bitamti dhugaan siin jedhee gaafa dhala godhatte ati sammuun ani sallachan isaanii dhugaan siin jedhe sammuun nagaa miti sammuun nagaa miti ilaalamuu qabu yookiin ishii dhala godhatteetu yaada yookiin immoo isa abbaa sanatu yaada jechuudha lachuyyuu zeeroo inni dubartii faana akka barbaade ta'e ishii furmaata barbaaduuf hin qabdu reeti ilaalimee dhaqiiti ubiyyee faana wal beektu miti akkatti ishiin aarsaa kaffalaa jirtu akkatti ishiin mana ishiitiidhaaf dhaabachaa jirtu akkatti ishiin abbaa manaa ishiisa waa meeqa ta'aa jiru akkatti dhaa keessaa baasaa jirtu. Ati qabbaneessite jechuudha. Ishiin akkas ta'eera. Maalidha rakkoon yoo jette hoo? Namni si bira dhufu ibidda mana keessa keessee kanaan gubadhu jettee nangatti dhiyeessitu jechuudha. Ara kana caalan dubbadhan. Anaadhaan ani iyyuu na aarsee dhugaan siniin jedhee lachan isaaniiyyuu tokko. Lachan isaaniiyyuu ishiinis innis jechuudha. Homaa adda addummaan qaban dhugaa rabbi.